ماشي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شمار كفوني كبجمتوتا دعوتوتا عشان دكتور تمجرتني جبتني جل الحمد لله جل ربي إيجا كبجمتوتا دعوتوتا كينيا أراني كواكي ين فيجر يجود عشان نولي نجدو إيجا كبجمتوتا دعوتوتا كينيا أرا ميشا أقولي كينا ما من أدينا أيرو إيران وجين ترتي في أكو مسني موتو نمو يبا إيران برات لبي أكو مركا تنجا أوان جنامات يسيلانني استديو باقي إيران دي أسكي أكو مكاناتي كابتن سيفيجر يجود كبجمتوتا دعوتوتا كينا amma warroonni chaanaalii keenya kanaaf haala taatan sabskiraaybii tun gara chaanaalii keenyatti goota warroonni immoo maamila keenya taatan immoo hiriyooti sadii sheer godhaa isin jedha egaa kabajamtoota daawwattoota keenya meeshaan isin argaa jirtan kun har'a asiin guutumaan guututti ijaa'iza tahee kunoo haala kanaan xumurame godina arsii asaallaa naannoo magaalaa bulchaanaa deema jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya egaa argaa jirtan jechuudha meeshaa kana yeroo qopheessinu isinitti akkuma gammachuun hedduu dhagahamuun nullee dhugaa dubbachuu taanaan gammachuun hedduutu nutti dhagahama jechuudha maaliif meeshaa kana haala kanaan bifa baay'ee qulqulluu ta'ee fi baay'ee miidhagaa ta'een xumurree hojjennee fi gashinee jirra jechuudha xumurree amma fe'uudhaaf dhaabbataa jirraa kun waanillee keessatti of ilaalaa jira jechuudha maatiin yeroo hojjeteefillee warrallee akkatti keessatti of ilaalaa baay'ee itti gammadanii irraa boharan jechuudha yoo xiqqaate meeshaan akkanaa kuni namnummaan tokkichi maamilli nama boontu jedhamtu mana 5 haga mana 6tti yoo xiqqaate qarshii miliyoona tokko ol ka ta'uun nurraa bitteetiin namoota hedduuf galchitee jirti jechuudha kanaaf egaa kabajamtoota daawwattoota keenya ammallee dhuftaniitiin nurra taphachuun akka nurraa xalabattan affeerraa kenna jechuudha maaltu adda nu taasisa akka jettan nu biratti hojjetamuun adda isa godha አዶናይን አስመልክቶ በዚህ kanaaf ummi ስለዚህ ammallee dhuftanii haga mana keessanitti isin geessuun kenna ammallee adda isin godha hojjetaa kennan immootu hojjechuun adda nu godha dhiyeessii meeshaalee kana hundaa ofii keenya dhiyeessiniitti immootu haga sadarkaa baheetiin mana ga'utti hordofuun keenya ammallee adda nu taasisa jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya wanni adda ta'e yeroo tokko tokko haalli gabahaa olkeensi gabahaa fi gaboonsi gabahaa jira jechuudha gabaa yeroo tokko tokko baay'ee ol ka'a egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa kanarratti isinillee ni beektanii gabaa ni jijjiiramti isarratti akkuma yerootiin hojii deemna jechuudha meeshaan mukaa kun yeroo jalqabarratti nuti jammaru arabiyaan majlisis tahee meeshaa elektirooniksii meeshaaleen hedduu baay'ee rakkasa gadi bu'aa turan yeroo ammaa kana xiqqoo qaala'insi yeroo baay'ee ol ka'ee dabalee jira jechuudha kanaaf algaa sumaalee kana mee ilaala asiin direesingii kana haala kanaan yeroo hojjennu asin immootu kana mee ilaalame almuuniyeemiin geexee bareechee fi haala kanaan hojjennee fi jira jechuudha egaa amaanaan nama akka fuuneen akkaatuma fuune saniin bakkaan gahuun keenya nutillee adda nu taasisa jechuudha egaa kabajamtoota daawwattoota keenya asin immootu akkuma argaa jirtan kana ampuulii kalarii adda addaatiin qabu itti gashinee fi bifa kanaan asitti illee haala kanaan yeroo hojjennuuf jechuudha qulqullinni isaa bifa tokkoffaa ta'eef islaayidarii tokkoffaa ta'erra haala kanaan meeshaalee alaa wajjin wal dorgomsiifnee jechuudha caalsifnee jechuu ni dandeenya maaliif achitti illee harka namaatti hojjete nullee immoo harka keennan ogeessa keennan haala kanaan yoo hojjennu ani inumaa kaameraa duuba bahee yeroo alu ana gammachuu keessatti guddatu natti dhagahama jechuudha egaa isinillee akka itti gammadan abdii guddaan qaba jechuudha kana bichaa miti boontuun asiin doolaara sumaalee meetira 2 fi seentimeetira 20 kana qabannee fi dhufnee jirra jechuudha yeroo baay'ee nu biratti beekamaadha boontu fi yoo xiqqaate akkanaa kana 5-6 gashinee jirra jechuudha mana ofiitti illee galfatte hiriyoota ofiitti illee galte gashite jechuudha nama akkaan kabaja nurraa qabuu fi akkuma san cimina qabudha jechuudha maaliif nama cimatu nama bakka bu'a malee namni cimaa hin taane nama bakka bu'uu hin danda'u jechuudhaan boontuu ibsuu barbaada jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya boontu raayoon hagana haasa'e maamila teennarra itti haasuudhaan ammallee asin immootu tiiv istaandii qabdi jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya haala kanaan tiiv istaandii baay'ee bareedaa ta'e kana haala kanaan hojjennee fi gashinee fi jira jechuudha kanaan turallee gashinee fi jira egaa waan adda ta'e immootu egaa kabajamtoota daawwattoota keenya isa kanatti jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya
Ega haga kanaan mootu yoo okeessinullee ammallee gammachuu guddatu nutti dhagahama. Asiin tokko lama sadii afur asiinillee akkuma san tokko lama sadii afur waan babbareedaa haala kanaan keessa kaachuu dandeettan jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Isin jaallanne isin kabajne jechuudha. Mana keessaniif gashtanii isin akka mana keessan keessa faaya akkanaa fi bareedumsa akkanaa kana gashtanii ittillee fayyadamtan abdii guddaan qaba jechuudha. Maaliif yeroo ammaa kana mootu bifee koornarii kun haala kanaan dizaayinii ta'ee dhufee jira. Haaluma saniin mootu saaloonii keessa taa'ullee danda'a waan ta'eef namoonni hedduu gara meeshaa kana xalabachuutti dhufaa jiru jechuudha. Haala kanaan dhufama. As kanaan immoo asiin mootu banaadha. Iddoo kanallee waan feetan kaa'achuu dandeessan jechuudha. Egaa kanaan mootu akka hin banamneef haala kanaan ashanyee jira. Bakka fedhellee yoo deemu alhamdulillah meeshaan keenya nagaa hangala. Nullee yeroo jalqaba feenurraa jalqabne haga dhumaatti seeraan akka bakka ga'uuf hordofna jechuudha. As keessa sheelfii isaa kana sadiinu maal goone reenuti muka goone jechaadha. Akkaataa waliin haasofnee haala kanaan hojjennee jirra. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya asilleen akkasitti qaba. Asiin immoo haala kanaan asilleen haala kanaan waaw jedhame maashaallah jedhaan. Egaa nama galee yoo haala jiraate nama galee itti fayyadamu yoo biyya keessa illee jiraate mootuu nama eebsi nagaan itti fayyadamu rabbi isin haa godhu jechuudha. Kana isiniin jechuu barbaada. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kana bichaa miti Arabiyaan majliisii meetira 6 mallee hin qabdi jechuu boontuun yeroo kana nama kanaaf xalabdee jirti. Qolqeensi isaa abbaa 30ti. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya kana fakkaata. Haala kanaan isaa kana illee hojjennee jirra kabajamtoota daawwattoota keenya. Galfanii haala mana keessatti meeshaa kana saaloonitti galfatanii kana mootu san mana ciisichaatti kana saaloonitti kana mootu akkuma san biratti gashitanii yoo jettame haratti galfatan das nama jiru maashaallah baay'ee das nama jira. Itti gammada irraa boohara isinillee gootati irraa talabandaa isiniin jedha. Haga manaatti isinii geessinaan waadaa keenya akka dura isinii galle akkuma itti fufeetti jira jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Boontuun kana bichaa miti kabajamtoota daawwattoota keenya itti aansuudhaan ammallee firaashii fi tiraasii afur 12 uffata baay'ee bareedaa ta'e dhugaa meelaala ani bareedaa jedhee irraa haasa'urra ijaan laaltanii argatanii isin irraa gammadutu gaariidha jechuudha. Mee itti qaqqabime ziqqaa argilaቸው በጣም ደስ የሚል ዕቃ ነው የተሰራላቸው። እኛ ደግሞ ለየት የሚያደርገን ምንድነው? ራሳችን በራሳችን ባለሙያ ሰርተን እስከ መጨረሻ እስከ ቤት ድረስ ማድረሳችን ለየት የሚያደርገን ስለሆነ ሁላችሁም ይሄንን አውቃችሁ ከኛ ከአሸ እንደ ከድርቱ መታችሁ እንድገዙ ግብዣችን ነው ማለት ነው። ከዚህ በተረፈ በራሳችን ባለሙያ ብያለሁ። አቅርቦቱንም ደግሞ እንደዛው ራሳችን ማዘጋጀታችን ደግሞ ለየት ያደርገናል ማለት ነው። ይሄንን አቋችሁ እስከ መጨረሻ አሸ እንደ ከድርቱ አምናችሁ እስከ ቤታችሁ ድረስ እንዲያደርስላችሁ ይሄንን ትዕዛዝ እንድታዙ አዛችኋለሁ። እወዳችኋለሁ። ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ